Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Prime Media, Prime Log akkam jirtu, nagaa jirtu, torban lama booda deebinee isinitti dhufnee maaliif haftan nuun hin jedhinaa, nus isinitti himnu, isinitti nu gaafatinaa. Namoonni tokko yeroo haasofnu komentii isaan kennanii akka nuyi Oromoo addaa taane tokko haasa'u. Utuu Oromoo addaa taane waa'ee Oromoo haasofnu. Utuu dhimmi Oromoo nu gashu ta'e waa'ee Oromoo haasofnu. Wanni nuyi kanarratti hojjennu waan itti kaffalamu miti, waan itti badhaasa addaa argannu miti, waan itti recognition addaa, galata addaa argannu miti, waan dhalootuma keenyaan, guddinuma keenyaan dhimma saba kanaa waan nu ilaallatuufitu nuti karaa nutti fakkaateeni waan saba keenyaaf ta'u irratti mari'achuu dhiyaan akka kanatti nu hubadhaa. Ammoo namooti daawwattoonni waan nuyi jennu dhaggeeffadhaa, waan jennu irratti yaada kennaa malee akkamatti ilaaltanii jarri kun akkasittuudhaanii waan biraatti ni hiikkatina. Wanniin keenya irra guddaan ergaan keenya warra saatalaayitiidhaan biyyatti nu ilaaluufi. Warri biyyaa akkam jirtu, warri fayya buleeyyiin, warri sammuu fayyaa qabdan, warri Oromoo akka Oromootti dhaggeeffattan akkam jirtu isiniin jedhaa. Dr. Maarikoosii fi Dr. Hasan baga nagaan dhuftan. Baga nagaan. Tole har'a mata duree nuyi irratti mari'annu akkuma dura jedhee waan haala yeroo irratti haalli yeroo amma jiru kuni Facebook irraa waan biyyi laaqamtee, waan biyyi hin jirree, waan mootummaan borganama jiguu, mootummaadhaaf dhumeera kan jedhu hin jira. Biyyatti immoo gaafa bilbilluu, gaafa firoota irraa argannu immoo wanta amma Facebook irraa odeeffamu kun immoo hin jiru. Guutummaa guutuutti hin jiru jechuu hin dandeenyu garuu akka odeeffamu sana miti. Keessattuu kanarratti kan amma irratti fookasii gochuu barbaadnu mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuu kan jedhu Tigraay irraa jalqabee amma torban darbee Dr. Abiy Ahmed Prime Ministeriin Itoophiyaadha. Eventii tokko irratti dubbatanii waraanni Itoophiyaadha adda saddeetiin jechaadha. Adda saddeetiin biyya olaantummaa seeraa kabachiisuudhaa fi bobba'ee jira jedhanii adda sana keessaatii natti fakkaataa. Amma torban darbee wanti ishuu guddaa ta'aa jiru gara Wallaggaati. Naannoo Wallaggaa, Oromoo naannoo Wallaggaa. Namoonni tokko uummata Wallaggaa jedhanii adda baasanii ka'aniiru. Uummata Wallaggaa wanti jedhamu hin jiru. Uummati Wallaggaa hin jiru. Uummata Oromoo naannoo Wallaggaa jiraatu. Wallagga kuni Wallagga jedhamee naannootti moggaafame jiraatu malee Oromoon addaa uummati addaa naannoo sana hin jiru. Kanarratti wal hubachuu qabna. Naannoo sana irratti waan ta'aa jiru irratti mee yaadii keessan maali? Dr. Hasan irraan jalqabaa. Ilma xiqqaa yoo taate illee siddura dhufeet irraan jalqabaa. Mee Dr. Jamal. Obbo Teleeraa hedduu galatoomii duraan dursee dhugaa dubbachuu fi gartee wanni jiru biyya san keessatti biyya Itoophiyaa san keessatti eega Dr. Abiy Ahmed Prime Minister of Ethiopiaadha biyya sanitti dhufe ol'aantummaan seeraa hedduu dagatamteeti yeroo dura dhufe sani beektaa freedom jeeti, freedom of speech, freedom of express, freedom of religion waa hunda akkuma wannaa kana godheeti namni kuni gartee beektaa nama gartee wanni nyaatee hin beekne hoggaa gartee waan gartee kakeekaa kana nyaatee hin beekne hoggaa wanna itti guyyaa tokkotti gadhiisanii gartee garaaniif dhukkubsa. So wanni freedomaa kunillee amata 27 kana uummanni TPLF biyya san maal godhaa ture ka waliin beeknu. Jiraa kana ummata keenya qabanii qeensarraa guuranii jiraa kana nama jiraa kana qeensarraa guuranii miilarraa ciraa turanii nama holaasaa turan jechuudha. Duraas biyya san keessatti gartee dirqamaan nama bulchuu malee gartee namni shururuu nama godhee bulchuu hin jiru. Saniifuu shururuu Dr. Abiy godhu san gartee inni firiidama hunda gadhiifnaani akka waan inni kun dadhabbina qabu akka waan inni kun wanni itti gartee dhugaa dubbachuu fi gamaa gamanaa bahanii waan dandeessan godhaa biyya san gubaa cheerchi gubuudhaan masjida gubuudhaan gosaa fi gosaan wali bahaa wal wanna godhaa jedhanii akkuma garuu kana gaa rabshaa adda addaa keessa turre gaangistarummaa adda addaa kana keessa gamaa gamanaan gadhiisaniiti jechuudha. Dilli kuni irra guddaa nama organization Oromoo irraa burqe jechuu keessaa ABO shanee warra janiin kanaa jechuudha. So amma maaltu dhufe jara nagaa mootummaan takka Prime Minister of Ethiopia jechuun of biyya takkaa jechuun Prime Minister biyya takkaa jechuun akka haadhaa fi abbaan mana keessatti gartee ijoollee humaan beekne gartee toohataa gurguddisanii sadarkaa kan gahani eega firiidama dila kana diddan biyya takka keessa heeraa fi seerri jiraachuudha qaba ol aantummaan seeraa kabajamuu qabdi jedhee tarkaanfii fudhatee jechuudha. Tarkaanfiin fudhate sani
amma isaan karawannaa jijjiiranii miidiyaa adda addaatiin akka waan ni gartee biyya fixu jiru himuudhaatti jiran. Kuni dhara jiran rabbi birattis dhara nama birattis dhara. Amma wanni naannoo Tigraayittis ture wanni mantana naannawa Oromiyaa naannawa gartee naannawa Wallaggaattis deemaa jiru wanni naannawa adda addaa jiru Harargee gadi kana keessattis naannawa Wallaggaattis deemaa ture ol aantummaa seeraa kabachisiisuudha jechuudha. Biyya san keessatti biyya takka waliin taanee fuula duratti oofuudhaaf ol aantummaan seeraa masti eeggamuudha qabdi. Biyyi takka heeraa fi seeratti bultu qabaachuudha qabdi. Akkamatti dargaan gaangistaroonni amata meeqa gartee biyya Eritiriyaatti dinnichaa fi shunkurtaa qotuu ture amma deebi'ee biyya gubaa jechuun qaanyiidha admaleedha suni waan sanii deemu jira. Ta biyya naannoo jette kanarratti takka idee'uu barbaada. Ummanni keenya immoo waa adda guuruudhaaf beektaa ummanni TPLF kun tu barsiise. Akka waan gartee naannoo inni Wallaggaa kun biyya independent taatee biyya biraa taateetti biyya akkasii jan. Itoophiyaan akka Jamaalitti Itoophiyaan guutuun biyya takkittiidha. Deebi'i naannawaa jira biyya takkitti kana keessa isteeta adda addaa jira malee gartee biyya Tigraay, biyya Amaaraa, biyya Oromoo wali jan hin jirtu. Itoophiyaan biyya takkittiidha. Itoophiyaa takkitti keessatti isteeta adda addaa jira jechuudha. Wanni kunillee fuula dura sirreeffamuu qabaa je'eetiin yaada. Amma warri adii piroofeesaroonni adii maal janseeta warri maallaqaan bitame akkam mantana uummata keenya finxaaliyyii fi finxaaliyyii Oromootii fi finxaaliyyii Amaaraatii wajji wal tahanii akka waan biyyi tun independent taatee biyya Tigraay, biyya Wallaggaa, biyya Walloo jedhanii misinformeeshiniidha jechuudha. Addunyaa biraatiif gartee addunyaa warra humaan beekne gartee warra jalan deemneef oo biyya akkasii san keessa biyyi kanaa dararu jirti. Misinformi nama godhu jiranii waan gadheedha gartee indirectly fi directly oofu jiran kunillee sirraahuudha qaba fuula dura. Biyya abaluu biyya san wanni janii jirtu biyya takka qabna biyyi takkitti hin qabnu biyya Itoophiyaati. Akkama fakkeenyaaf Ameerikaan biyya takkaa jira biyya United States of America tajaniin tuni isteeta 50 keessaa qabdi jechuudha. Itoophiyaanis biyya akkasiiti. Akkan tiyatutti gaariidha. Irraa bu'ee galatoome. Galatoome Dr. Jamal. Dr. Maarikos gara keessanin dhufaa waa'ee naannoo Wallaggatti ta'ee jedhamee sooshaal miidiyaa kanarraa deemuudha. Amma si'ana kana sooshaal miidiyaatu biyya lafaa dhaalee jira. Odeeffannoon achirra jira. Waa'ee tokkoffaa waa'ee naannoo sanatti ta'aa jiru kuni akkamitti ilaaltuudha. Olaantummaa seeraa mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuu jedha. Kaan immoo uummata naannoo sanaa weeraruu jedha. Kan jedhamu sooshaal miidiyaa irraati. Kan biraan wanti ani jechuu barbaadu warreen amma sooshaal miidiyaa kanarraa waa'ee naannoo sana dubbatanii hanga naannoon sunii eega mootummaan Abiy Ahmed Eertiraa deeggarsiifate Isaayyaas Afewerqii deeggarsiifate maal ta'a waraanni bilisummaa Oromoo yoo naannoo sana jiraate jechaadha. Sudaanii fi Gibsii wajjin jiraate amma jedhutti ka'e jechaadha. Pirinsipilii abaa'oo kanarraa, pirinsipilii adda bilisummaa Oromoo kanarraatu baay'ee fagoo jira. Akkuma hundi keessanuu beektanii tarii daawwattootaa fi waan haaraa ta'uu danda'a. Addi bilisummaa Oromoo gaafa bu'uureeffamee qabsoo hidhannoo naannoo Harargeetti jalqabe. Qabsoo hidhannoo naannoo Harargeetti jalqabe keessa qabsoo humna lamaan lolaa ture. Humni tokko humna Somaaliyaa lafa Itoophiyaa, lafa Oromiyaa, lafa Itoophiyaa qabachuuf jettu. Humni tokko immoo humna Dargiiti. Lachuu wal lolusi abaa'oo sin lolu. Kana gidduutti ture. Abaa'oo yeroo sana maalii fi humna Somaalee wajjin humna godhachuu dadhabe jennee gaafa dhuggasi. Nuti kan nuti qabsoo jalqabne alagaa wajjin biyya keenya loluuf utuu hin ta'in biyya keenya keessatti sirni dimookiraasii akka gad dhaabbatuu fi abbaa hirree sana cabsuu fi gaafa waan biyyaa dhufu immoo lamaanuu hin lollaa'u kan biyya keenya qabachuu dhufu kan isa keessaatti hin deemina jennee tasumayyuu kan xiyyeeffanne humna Somaaliyaati. Pirinsipiliin sun har'a hin jiru. Har'a Sudaan yoo dhufte Gibsii yoo dhufte Sudaan yoo dhufte Gibsii yoo dhufte biyya fudhatti bar biyya hin qabne tokko keessatti maal qabsoofna jedha. Amma sadarkaa kana ga'eera naannoo sanatti waan deemaa jiru. Taphatti ilaaltaa lamata immoo pirinsipiliin abaa'oo ganamaa sun eessa dhaqeetu har'a namoonni akka jechuu ga'an kan jedhu achirratti akka yaadanaa laattu Dr. Maarikos. Hedduu galatoomi obbo Toleraa gaafii hedduu
sagantama kana fakkaatu isaat irratti afaan Amaaraatiin torbaan kana qophiitu ture isarratti hirmaadhee ture. Actually the same question I got afaan Amaaraatiin. Ta'uti maal inni waan laaluu qabnutu jira. Wanni tokko ummata Oromoo walumaa galattu gammachiisuu qabu waan tokko achieve gooneerra. Hundi keennaa'u warri gamana dhaabbanne hundaa'u maal achieve goone Itoophiyaa keessatti sentimenti ummanni Oromoo waa bilchuu hin danda'u. Ummanni Oromoo ummata akkanaati. Ummanni Oromoo sadarkaa leadershipititti gaa'aa miti waan jedhamu san irraa bilisa taanee jira. Yeroo ammaatitti mootummaan amma deemaa jiru kun ijoollee Oromootiin geggeeffama gaafii takka illee hin qabu. Leadershipiin isaan kennaa jiran yookiin hoggansummaan isaan kennaa jiran kaawwaniin yoo walitti bikkame ka irraa salphaa osoo hin ta'in actually hoggana kana karaa itti mooyatanii barbaadanii dhabanii rakkootti jiru jechuudha. Hunnooleen garaagaraa hunna kana barbaadan. San ani hedduu irraa gammada. Kun moo'annaa guddaadha hunda kennaafu. Warra gamanaan qawwee darbataaruuf illee at least yoo dhuftanillee Oromoonni amma waan takka barreessisiseeraa sanitti cinqii hin qabdan yoo deebitanii balleessitan malee. Taakka lammaffaa hunna lamatu jira amma Itoophiyaa keessatti. Hunna gugurdaa lamatu jira. Siyaasaa Itoophiyaa kana keessatti amma kanan mul'atu. Nan Oromoo warri ta'an especially hunni guddaan amma dhiibee dhufaa jiru ka karaa Amaaraa kana. Inni mootummaa amma jiru kana mootummaa Dr. Abiyyi kana akkamitti ilaaluu jira. Amma warra nagahaan mormitoota haasa'utti hin jiran warra seeraan filmaata keessa deeman yaada isaanii booda ibsatanii garuu warra finxaaleyyii jechoo jiran warra extremist argitee maal yaadu jiranii karaan isaan itti Dr. Abiyyiin dhiiban Abiyyiin osoo hin ta'in ka dhiibu jiranii akkuma jiru mootummaan kun mootummaa Oromooti. Dynasty Oromoo jabeessaa deemaa jira. Maqaan Itoophiyaa jedha malee mootummaan kun of keessi isaa OLF mootummaa ABO'ti. Kana yoo hin jijjiirre dynastiin Oromoo kun cimaa deema. Carraan qabnu Finfinnee argitanii siyaasaa kennam baadiyyaa keessaa baafnee Finfinnee galchuu qabnaa ka jedhu wanni isaan irratti guddisanii ijaaran tokko kana. Karaan isaan Dr. Abiyyiin itti dhiiban kana jibbaa isaatii miti. Karaa gara Oromoo ammoo siyaasaa warra Oromoo Dr. Abiyyiin dhiibu kana yoo laalle mootummaa kana itti amanu eenyu akka ta'e maaltu akka deemaaru keessa isaaniitti itti amanu garuu bakka kana qabachuu barbaadu Abiyyiin kaasuu barbaadu. Abiyyi bakka kana malu bakki kun nuu mala akka warra maatii baalabbaataa jechuu maatii bulchiinsaa jechuu bakki kun nuuf mala Abiyyiin ta'u gurbaa bashaashetti maqaan beenaa turreerra aangoonis nuuf ta'a bakki kun nuuf ta'a warri jedhan Abiyyiin achii dhabuu barbaadu malee dynasty mootummaa yookiin ilaalcha mootummaa kana jijjiiruu miti ilaalchi isaanii. Amma naannoo Wallaggaatitti yookiin naannoo birootitti naannoo Tigraayitti yeroo deemu lolli amma yeroo Tigraay keessatti godhamaa ture warri finxaalayyiin kun akka ummanni Tigraay rakkoo ummata Tigraay irra ga'ee genocide ummata Tigraay irra ga'ee ummataaf akkamitti ummataan lolani jedhanii all of a sudden mootummaa Tigraay pileeniin mootummaa nama tokkicha dhahu yoo nama tokkicha arge garagalee gara itti buufata isaatitti deebaa ture ka jedhamu dhagaa turre. Tokkoffaa Tigraay keessatti ummata miidhee lolli kun yoo ka jennu taate yeroo artistiin keenya Hacaaluun ajjeefame naannoo Arsii galgala tokko gubate magaalaan Shaashamannee gubate magaalaan Arsii Nageellee gubate magaalaan naannoo Asaasaa naannoo Arsii kun hundinuu
daaraatti baasen. Maqalee lola hagana ga'u kana keessatti haga Shaashamanneen gubattee gubanne Maqalee. Maaf mootummaan hedduu of eeggatee ummata isaatiif, ummata Tigraayitiif akka lolli yoo galee miidhaan inuma galaa garuu hedduu of eeggannoo isaa agarsiisa. Kun waan arras boru seenaan nutti agarsiisu deemu jechuudha. Ummata TPLF irratti yookiin murna TPLF irratti tarkaanfii fudhate hagarraallee jara kana gaara keessa deemee barbaadu jira jechuudha. Qilee gaara keessa deemee ummata Tigraay karaa irratti hiriiranii buddeenaaf bishaan kennaa isaanis wal gargaaraa mootummaan ummata kana argitanii karaa tokkoon utuu miidhin agarraa ture jechuudha akka nu hubannutti. Wanni biraa yoo jiraate yeroo biroo argina. Karaa Wallaggaallee yoo fudhanne waan ummata naannoo Oromoo naannoo Wallaggaa jiran wajjin waa walitti dhufaatii miti. Garuu naannoo kamiin keessattiyyuu yeroo jeequmsi akkana ka ummata nagahaan jiraatu jiruu isaa jiraatu ummata hin hidhanne yeroo ajjeefamu yeroo wanni garagaraa dalagamu naannoo san irratti mootummaan xiyyeeffachuun isaan oolu. Yoo mootummaan kana irratti hin xiyyeeffanne mootummallee waan isa jechisiisuu hin qabu. Kanaaf yeroo ummanni kun sirna haala shiftaati jechuudha. Ummata keessa seenanii uffata ummataa uffatanii yeroo waan akkanaa waan nama qaanessaa waan ummata Oromoo sammuu qaqqabachisiisaa yeroo isaan dalagan mootummaan jara kana barbaadu irratti naannoo san nagaa godhuu irratti tarkaanfii fudhachuuf halkanii guyyaa socho'uun isaan oolle. Garuu irra deemee pileeniin ummata kana hin tumne. Fakkeenya yoo fudhanne Siiriyaa yoo laaltani lola Siiriyaatti warri mormitoota mootummaa Siiriyaa wajjin godhani magaalaa isaaniititu bar pileeniin tumame. Magaalaa santu caccabe bar. Hagarraallee mootummaan sun ni jira. Ummanni sun garuu adda magaalaa Finfinnee keessatti dubartiin isaanii abbaa warraa wajjin kadhattuu ta'anii karaa irra deemu. Ummanni Siiriyaa. So mootummaan dhaqeeti biyya Wallaggaa kana keessatti Oromoo jiran pileeniin hin tumne, hin ajjeefne. Garuu naannoo san nagaa godhuu fi tattaaffii inni godhaaru kana karaa birootitti deebisanii addunyatti himachuuf wanni isaan wanna jedhan kun in darba. Wanni kun hundi ni darba. Angaruu akkanatti fakkaatutti kana. Maaltu jira? Filmaatatu as deemu jira. Tokkoffaa legitimacy waan jedhamutu jira. Mootummaa Abiyyi kana uduu inni miilan godhatin karaa amma karaa gara ummata waan kana godhuu kanaan mootummaan kun uduu hiddan godhatin an mootummaa osoo hin jedhin filmaanni osoo hin godhamin rabshaa goon hunda goonee filmaata kana dhaabna. Maaf yeroo adda addaatti waan garagaraa badadanii jiranii yeroo TPLF qoma dhaabee deemu san isa wajjin 4 kiiloo seenna jedhanii waan danda'an godhanii sunis hin dandahamne. Gibxi Suudaan jedhanii sunis yoo achi ilaalan jaarsummaanis jajjabaataa jirti. Gibxi illee pileenii qabatee seenaan jiru. Sodaan kunis ni jira. So amma filmaata kana dhaamna. Filmaata karaan dhaamnuuni nama ajjeesuun biyya shororkeessuun mootummaan addunyaa filmaatan godhini nageenni hin jiru haa jedhamu kana barbaadu. I think Itoophiyaan filmaata kana ni gooti keessa darbuu qabdi. Rakkoon kana argitanii wajjumaan keessa dabarra an akka achi ilaalutti rakkoon kun hundinuu aga filmaanni kun darbuuf deema. Gaafa filmaanni darbee I think roobni ni caama. Maaliif waggaa 5 itti fuufanii waan qabsaan natti hin fakkaatu ummanni kun. Ummanni kun qabsoo ji'a 3 keessa jiru, qabsoo ji'a 2 keessa jiru. Kanuma jedha karaa kiyyaani hedduu waan irraa guddana sodaachisu miti. Galatooma lamaan keessanuu Dr. Jamaal gara keettan deebi'aa. Facebookii irratti narra waa arge. Facebookii irratti maalin argaa afaan Ingiliffaan barreessitee osoo ni Prime Minister Itoophiyaa ta'ee waan ani godhuuttee jalqaba irratti kan keesse Ethnic Federation, Federalism kan jedhu kana diiguudha kan jedhu. Sun malee nagaan hin dhufu kan jedhu qabda walumaa gala jechaadha. Dogo Itoophiyaa keessatti kan jiru Ethnic Federalismidha. Federalismii sabdaneessaa kan jedhutu jira akka nuyi beennutti akka nuyi hubannutti
ethnic federation warri jedhanii keessattuu warra finxaaleyyii Amaaraa fi eliitii yookaan beektota Amaaraati waggoota dheeraadhaaf kan jechaa turan jechaadha. Amma dhuguma federeeshiniin biyya Itoophiyaa keessa jiru ethnic federalism jechuu dandeenya kun rakkina guddaa kan amma biyya sana keessatti rakkina fidaa jiru kan nagaan akka hin taane kan godhaa jiru isa akkati hubattutti. Botoleera hedduu galatoomii odoon kallattiin gaafii sanatti dhufne xiqqoo waan hin tuquu barbaadu jira waa'ee lolaa kanarraa waa'ee masilaa lola jaan kana agartee anaaf lolaa miti anaaf olaantummaa seeraa gabbisuudha olaantummaa seeraa guddisuudha wanni deemaa jiru biyya san keessatti amata 3 dabare kana jechuudha. Finxaaliyyii adda addaa taamata 150 keessaa amata 27 bakka adda addaa keessa ta'anii gartee gabbatanii maallaqa biyya alaatiin gabbatanii gartee biyya tana diiguu irratti mijjeeffatan tana seeraa fi seera jala oolchuun must. Fakkeenyaaf biyya Ameerikaa tana yoo halaalu taate gaafa ammaan tana maal jettaani civil war gaafa janiini ka'e ummannummaan Ameerikaadhaa kun wal fixaniiti hanga Ameerikaan gaafas wal fixxe biyya teenya dhiise Afrikaa keessa lolli kasii taheetuun beekuu jechuudha. Saawuzii fi Noorzanii jidduu irratti jechuudha. Waa'ee gurraachaa kana kun maal goona kana ni gabroomsinu kun hin gabroomsinu jechuudha. Eegas booda harma moohatee bulchee biyya tana kontrol godhee waliif fidee United States of America jabduu arra keessa jiru tana godhe. Arruma arraa maaltu deemuudhaatti jira Ameerikaa keessatti amma guyyaa 10 takka boruun seha warri white nationalist warri jaaniini protest godhu deeman bahanii jechuudha. Mootummaan amma jiru kuni mootummaa gurraachaati, mootummaa leftist warri jaaniin mootummaa biyya Ameerikaa diiguu deemu mootummaa kana jiisinaa jaaniiti jechuudha. Garuu heeraa fi seera guddifataniiti akka malatti heeraa fi seera kana ona godhatanii kontrol godhan malee finxaaleeyyiin akka biyya teenya daraniitu Ameerikaa keessallee jira biyyuma amata 240 heeraa fi seera jabaan buluu jirtu kana dimokiraasii haqaa dimokiraasii dhugaa jala jirtu kanaahu rakkina adda addaa irra gahuudhaatti jira jechuudha. Karammoo human rights wayin xiqqoo irra uummata keenyaaf himuu barbaada. Amma warri West kun maal janseeta o Itoophiyaan human rights gubbaa ajjattee mirga dhala ilma namaa gubbaa ajjattee jani. Yoo dhugaa ka dubbannu taate wanniin adda addaa ammaan tana Washington Post 2014 maal jedhee America is the worst kind of nation in terms of abusing human rights next to Somalia ja. Biyya addunyaa kana keessatti arra in 2020 joollee xixiqqoo amata takkarraa amata jahaatiitu keejdi gartee biyya bikka takka walitti qabanii wanni keessa jira jechuudha. Boordara Texas keessatti haadhaa fi ilmoo adda guuranii jechuudha. Ilmoo harmoo hootu irraa fuudhaniiti. Sun ummanni keenyallee beekuudha qaba. Warri West wanni isaan barbaadan biyya san akka stable hin taane godhanii biyya san gartee shira adda addaa irratti taphachuu ikonomii biyya sanii guuruu amma kitaaba tokkoon dubbise America, Europe, Australia, Canada cannot be nation without Africa ja. Diamond addunyaa kanarraa akka gaaritti expensive diamond biyya sanirraa fidanii jechuudha. Kana asirratti hin dhaaba. Gara biraatiin wanna ati nagaafatte wannaa kanarratti hin deebi'e ethnic federalism. Wanna kana wanniin ambaradhelleeni waa'ee wannaati miti waa'ee heeraa waa'ee seeraa takka waa'ee histooriiti miti waa'ee fayyaati. Garuu irratti research godhee amata 10 duraan irra research godhee rakkina ethnic federalism qabdu himuu isin himuu barbaada shorti godheeti. Publish godheetti jiralleedha. So biyyi ethnic federalism bultu biyya tami Nepal, Pakistan, South Sudan, Yugoslavia, apartheid era South Africa and Ethiopia. Biyyitun hundi they are failed states. Gaafa copy 1992 Mala Zenawin biyya tanarraa copy godhe kitaabni inni read godhe dubbisee isii tana copy irraa godhe kitaaba divided and rule janiin tokko jechuudha. Kitaaba immoo obbo Jawaar Mohammad illee waan san read godhe jira. Namni hedduu read godhe jira warri gurguddaan jechuu barbaadeeti. Kitaaba san irraa godhe biyyitun hundi amma South Sudan waan isin keessa jirtu laali. Nepal waan isin keessa jirtu. Pakistan biyyi ethnic federalism bultu succeed hin taatu tahuufillee hin teessu jechuun Pakistan amma amata 60 practice godhu jiran. Kanaafuu Itoophiyaalleen wanni Malla Zeenaawi waan kana fuudhechi kaayeef divided and rule godhuu saniifi jechuudha. Deemtee eessattuu deebiti. Ethnic federalism wanni jooniin tuni dhugaa dubbachuuf it is a poison, it is a cancer of humanity. Maal godha? Amma maal jaseete? Dr. Jamal Hassan is from Hararge Sinja. Dr. Marcos is from Arsi.
obbo Toleraa is from Wallaggaa. Jara kana jidduutti akkamitti waan isa irra waliin galle takka yeroo hundaa'uu create goonaadha ammaan tana liiderri biyya takka bulchu akkasi addaan divided godhe jechuudha. Kanaafuu biyya san fuula dura deemuu jechuudhaaf akka Ameerikaa kana biyya san goona yoo jenne akka Kanaadaa goona yoo jennu taate we need to eradicate ethnic federalism waan kana baduudha qabaa jechuudha. Maaliif TPLF amma yoo la halaaltu taate ammata 27 biyya san ol aantummaa ummata biyya takkaa Maqalee qofa guddisanii Maqaleen gaafaan biyya san amma kudhan dura dhaqee Florida fakkaatti. Gaafa warri biyya TPLF biyya seentu 1992 keessa Tigreen dhugaa dubbachuuf waraanni Tigreedha annama mata jaatini yaadadha. Injireen mataa keessaa yaa injijiin mataa keessaa yaa kophee malee lafa deeman jechuudha. Ummata nyaata nyaachuu hin beeyne ummata dhabaa ummata irra dhabaa biyya dhufee biyya san akkasitti guddisanii amma waan irra jiru laalire uumammaan tana sadarkaa kana deebitee jechuudha. Maaliif wanni isaan leellisuu turan biyya isaanii qofa naannoo isaanii qofa guddisanii biyyataan ati muslima ati warra Wallaggaati ati warra Harargeeti ati warra Arsiiti jedhanii wanni isaan shirri isaan taphachuu turan abdi illee qofa laalaa waan inni godhe jara keenya ummata Soomaaliyaatii fi ummata Oromoodhaa amata 3,000 ol walirraa fuudhee walirraa holee waliin nagaan jiraatu adda babaasisiiste jechuudha. Wanni waan san akkas godhe that is ethnic federalism. Wanni ummata Baalee kana ichirraa buqqaasisiise ummata Harargee ichirraa buqqaasisee akkasi ficcisiise jechuudha. Achirratti mee Dr. Jamaal waan ati nu ibsaa jirtu kun dhugaa waan ta'edha waan raawwateedha. Kanarratti amma waan amma akkaataatti wayyaaneen bulchaa ture irratti waliin haallu akkaataatti uummata Oromoo fi uummata Sumaalee kan akkuma jette amma Oromoon karaa bahaa yoo fudhatte afaan Sumaalee naasaa afaan Oromoo naasaa Sumaalee illee afaan Oromoo naasaa afaan Sumaalee naasaa akka kana wal keessa galee kan jiru amma Diradawaa nan beekaa naannoo Harar nan beekaa uummati kun afaan walii beekaa wal fuudheera walii wajjin jiraata. Amma kana gargar baasutti amma kana wal ajjeesisuutti tureera jechaadha. So rakkinni jiru rakkina caaseffamuu federaalizimiiti moo rakkina bulchiinsi suni minority waan ta'eef uummati wanni Tigraay warri TPLF minority waan ta'aniif ishee kana divide and rule kana fayyadame moo caaseffamuu federalizimiitu rakkina kana qaba jenna. Akkaataatti isaan bulchan moo caaseffamuu isaatiidha. Maaliif ree federalizimii Itoophiyaa kana keessa qooda fudhachuu keessatti Oromootillee qooda qabu. Fakkeenyaaf obbo Leencoon warra federalizimiin sun akka Itoophiyaa keessatti wanni ta'anii fi warra waan sana draftii godhanidha. Warra kana wanni kana illee kitaaba illee barreessan jechaadha. Furmaanni biyya Itoophiyaa federalizimii ta'uu qabaadha. Federalizimii sabdaneessaa. Mootummaa sabdaneessaa. Maaliif kana jedhu federalizimiin ammaa kun paakeejiidha. Paakeejiin kun maal qabaa? Afaan naannoo sanaa qabeenya naannoo sana uummati sun akka to'atu afaan isaa aadaa isaa akka guddifatuu fi naannoo isaatti abbaa Itoophiyaa immoo kan walii akka ta'utti walqixxummaan Itoophiyaa bulchuudha kan jedhu qabu jechaadha. So federationiin amma nuyi irratti haasofnu kuni akkaataatti TPLF bulchaa turetti exactly akka ta'utti keessa ta'ee garuu bulchiinsa isaatu bade moo caaseffamuu federalizimii kan jechuu dandeenya kan kana. Waa akka gaarii hawwalii galuu jira keenya bika kanatti. Anama bulchaa biyya sanillee miti wannaa miti. Ammoo akka nama waan kana researchii godhee akka malee godheetti mentality nama wanni waa bulchu beeki mentality generation to generation jechuudha. Amma mee yoo laaltan laala muuziquma kanarraa laala amma. Namni hundi naannuma isaa jamalee amma Walaayittaa laali, Oromoo laali, Tigree laali, Amaara laali. Amata 20 fi wanni kana yoo irra deebitee laaltu taate tokkichi isaanii hagartee Itoophiyaa jedhee dubbatuun jiru zee hundi isaanii bikki isaan akka gaariitti irra focus godhanii they are too proud wanna jedhanii naannawa isaanii qofa jechuudha. Amma Ameerikaa laali. Anamma gaafaan dura biyya kana dhufe state of California dhufe. California irraa Minnesota dhufe Minnesota irraa school of university eegaan fixe amma Nebraska jira jechuudha. School of Asgalee asuma fixadhe jechuudha. Wanni mentality Ameerikaa irraa gartu the United States of America dha malee biyya ati bikka ati dhalattee fi state ati dhalattee fi lammi ati irraa dhufte kanaa miti jechuudha. Mentalitiin Itoophiyaati fi mentality warri research godhu mentality Nepal, Pakistan, South Sudan fakkeenyaan si fidama. South Sudan 2013 keessa waan ta'e beekta.
2011 independent tahaniiti Northern Sudan irraa 2011 keessa maaltu tahe nuweerii fi dinqaa jedhanii ummanni gosa takka jechuulleen akkamma ummata afran qal'oo jedhaniin kana jechuudha. Nuweerii fi dinqatti sab kilaanii addaan bahanii dinkaan nuweer warra jedhaniin nuweer kun xiqqoo kanatti irra daddaalacha jechuudha. Kun irra dark skin gartee warri dinqaa jedhaniin kuni. Wal fixani guyyaa takka keessa nama 5,000 ol irraa fixan jechuudha dinkaa wanni nuweer irraa. Wanti sun waan fide profeesaroota lamaa jira as wanni kana baratan narraa himi aywaa kana nurraa fagoo miti. Asirraa South Sudan keessa galanii wanni isaan implement qaceelloo godhan waa'ee divided and the rule kana jechuudha. Jarri lachuu jara gurguddaadha. Sab kilaan kana keessatti nuweerii fi dinkaan jechuudha. Yeroo hunda yoo ati jala deemtee laalte deeply research goote taatu ethnic federalismiin problemuma create godha yeroo hunda inumaa eessa deema seete booddee Oromiyaa qofa keessaa illee akka wallaggaas wallagguma qofa jedhee hidhatu. Harargeenis harargee qofa, arsiin arsii qofa, san keessaa illee addaan baati jechuudha. Clan and the sub-clan. Rakkinni warri kitaabni amma kitaaba 3 moo 4 dubbise waa'ee ethnic federalismii kanarratti jechuudha. Always gaduma deemti. Amma warra amma fakkeenyaaf ethnic sub-clan, ethnic irraa sub-clan jechuudha. Sub-clan irraa ammallee gosa irra xiqqoo akkasi hanga namni bakka taa'u wal dhorkutti jechuudha. Kanaafuu yoo jala deemtanii ilaaltan taate jaalannes jibbines ethnic federalism is a poison and a cancer of society. Tole, Dr. Marcos, waan kana kutaa lammaffaa isaatti fufna for sure. Maaliifi idea haaraadha amma kun. Maaliifi gareen tokko adda bilisummaa Oromoo biyya independentii Oromiyaa wala boomte ijaarra kan jiruuni ka'ee baroota murtaa'e booda immoo warrumti sana qopheesse immoo lakki ammaa Itoophiyaa Federeeshinii Sabdaneessaa keessatti mirgi Oromoo yoo kabajamee keessa jiraachuu dandeenya kan jirutti dhufe. Amma immoo gad deebi'ee immoo lakki independensii sana kan jirutu waggaa 50 booda immoo kan jirutu dhaga'amaa jira sagalee kanatti. Yeroo kana immoo nummoota sumayyuu federeeshinii nu barbaachisu kan jedhu irra jira jechaadha. So wanti kuni wanta nuyi irratti dibeetii goonu. This is very important. Maaliif Oromoo kan balleesse waanuma namni tokko jedhe qubatti baasaa harka walitti rukutaa turuudha. Yaada ofii yaada haaraan qaba kan jedhu sana wallaga'uu dadhabuudha. Kanaaf baay'ee barbaachisaadha. Yaada kee dura dhaabbadda miti kilaariitiidha amma argite maaliif kana jenne kaleessa kana jechaan turre maaliif kana jenne kan jedhu kan niisaa kaa'uun dura jira jechaadha. Waanuma akkasii kana ni gaa Dr. Marcos gaafadha. So maal jetta waa'ee Federeeshiniin Itoophiyaa, Federaalizimiin Itoophiyaadhaa, Ethnic Federalizimiidhaa jetta atillee moo akkami bulchiinsa isaa badee moo caaseffamuu isaa jalqaba isaa badeetta Dr. Marcos. Sa'aatiin nu dhumaa jira waan ta'eef booda kutaa lammaffaatti itti deemna garuu Dr. Marcos yaada kee sirriitti bal'inaan ibsachuu dandeessa. Wanni duraan dursinee lafa kaa'uu qabnu Itoophiyaa keessatti federalizimiin dhugaa barbaachisaadha. Federalizimitti ni namanna. Argitanii centralized yookiin mootummaa hunda dhuunfatee akka aayidaawii jedhan san yookiin mootummaa akka dur biyya guutuu aadaa takka jala amantii takka jala jedhan kanaatti miti. Federalism is important. Kanu irraa ammoo issue ethnic federalismii kana eentu fide EPRDF tu fide. Mallas tu fide. Yoo dhattanii ethnic federalism jettanii Google yoo gootan kabau Itoophiyaa gadi ba'a. Itoophiyaa yoo gadi ba'u mallas ethnic federalism biyya san keessatti politika biyya saniitiif ikonomii biyya saniitiif bulchiinsa biyya sanii marsa ethnic yookiin gosaatiin akka ta'u dhiigaatiin akka ta'u ijaare jechuudha. Kuni is danger waan inni fide kunu argaa jirra. Dangeriin isaa maali yoo jettan ethnic federalism jechuuni biyya takkitti waliin jiraatu, ummata tokko waliin jiraatu, ka aadaa garagaraa qabu, amantii garagaraa qabu, bakka fedhe deemee akka fedhetti nagahaan jiraatu osoo hin tahin biyya dhiigaan yookiin lafti tokkoof namni tokko akka qabeennaatitti lafti tun tiyya manni kun kiyya akka jedhutti isteeta tokko
zariin akka itti kiyya jettu yookiin falmattutti ijaarama jechuudha. Kun very dangerous. Kanaaf ethnic federalismiin kun wanni inni fidu federalismii miti laala. Federalismiin strong states Itoophiyaa keessatti ijaaramutu sarra jira. Autonomous kataan state ofii of bulchan, state taxi ofii qaban, state akkaataa itti namoota isaanii namoota state san keessa qubatu nagaa isaa eegan, guddinna isaa, qabeenya isaa, sirna isaa, barnoota isaa eegan isteetni cimaan ijaaramuu qaba. Isteetni Oromiyaa ijaaramuu qaba. Isteetni Tigraay ijaaramuu qaba. Strong ka ta'e. Isteetni biyya Amaaraa ijaaramuu qaba. Isteetni biyya Somaalee, biyya Dabuub yookiin kun these are states yookiin Itoophiyaa keessatti zone naannoo jedhanii I don't know. So isteetni kunniin sirna federaalawaa sirna amma Oromiyaan bilisaan sirna federaalaa jalatti bilisaan bulchiinsa mataa isii qabaachuu qabdi. Kun ammoo Oromoo dhiigaanii miti. Isteetni suni poolisii isii seera isiitu murteessa. Akkamitti naannoon Oromiyaa tunini qabeenyi isii osoo hin saamamin, qabeenyi isii osoo namoonni achi keessa qubatan argitanii waan isaan barbaachisu osoo hin argatin jiraachuu hin qabani. Kanaaf bulchiinsi sun ummata naannoo san jiraatu irratti fookasii lafa isaa ijaaru, barnoota isaa ijaaru, qabeenya isaa guddisuu irratti isteenni kunniin wal dorgomuu qaban. Federalizimii, true federalizimiin jiraachuutu sarra jira. An kanatti naman garuu ka hamaan akkuma Dr. Jamaal jedhe ethnic federalizimiin kun maal uuma yeroo rakkoon jiru akka fakkeenyaaf gosaan wal fixuu civil war Rwanda yoo fudhattanii gosti lamaan maal akka wal godhanii agartanii haadha manaatiif abbaa warraa adda baasee fira ijoollee akaakayyuuf maal adda baasee namni akka albeen wal qalu gosaan godhe jechuudha. Kanaaf yeroo rakkoon tokko dhufu maaltu dhufuu deema you don't belong here. Ati asi state kana keessatti ati mirgan qabdu. Ati maxxeedha. Ati biyya uguriitii dhufte. Waan jedhamu kana uuma. Bittitu yoomillee tokkon taatu. Yeroo rakkoon tokko namni tokko wal ajjeesu yoo namni these are crimes. Crime kana poolisitu argitanii investigate godhuu qaba. Mootummatu seeraan jala deemuu qaba. Garuu garam deemuu dhufa ishuu etnikii kun namni Amaaraa tokko yookiin namni Oromoo tokko nama tokko yoo ajjeese ishuun gosaa yoo ta'e namni zariin wal fixuu deema jechuudha. Wal buqqisuu deema jechuudha. Kanaaf biyya keenya keessatti ethnic federalism ka jedhu kunini rakkoo inni fide ilaala sa'a kanatti. Walayittaan Hawaasaa keessatti yoo ka yaadatan taate uummanni Sidaama uummata Walayittaa buqqisee baase. Naannoo hundattuu naannoo Oromiyaa keessattis yoo fudhattan gosaan namni wal baasee wal ari'ee asii buqqayata as you don't belong here. Naannoo kana ati jiraachuun qabdu jedhanii wal baasan jechuudha. Kanaaf wanni akkanaa kunini rakkoo guddaa fida. Biyyootiin ethnic federalism addunyaa kanarratti yoo Google gootanii research gootan biyya 5tu jiran. Biyyi 5 hundinuu biyya duubatti hafan, biyya rakkoo qaban, biyya ummanni isii yoomillee wal ajjeesaa jiraattu. Kana keessa wanni nu seensu jiru. Fakkeenya Ameerikaa qara Dr. Jamaal kaasee jira. Federalismiin jiraatte bittitun. Nu amma maalitti nu'uun kun nu'uun biyya kennaa baanee Ameerikaa dhufne kuni maalitti nagahaan ijoollee horree mana bitannee makiinaa bitannee lafa qabaannee nagahaan maaf jiraanne bittituunini gosummaa ilaaltu. Namni tokko anadha isteeta Minisootaa keessa jiraadhee jira waggaa 30. Arra meeshaa kiyya fe'adhee nagahee qorra kanan danda'u jedhee Kalifoorniyaa asii fe'adhee yoo gale torbaan lama keessatti an qulqulluu nama Kalifoorniyaa ta'an namni na dubbisu hin jiru. ID kaardii kiyya qofa dhaqee baafachuudha. Hojii kiyya barbaadachuudha. Achiin booda an Minisootaa inuun qaabadhuyyuu. Anuyyuu inuun qaabadhu Minisootaa. I'm done. I am Californian. Akkasii dhugaadha. Kanaaf namni tokko ilaal.
atini asoosaa teettee yookiin boorana teettee finfinneen tiyya. No, it doesn't work. Dhibeedha kun. Finfinneen kan suni dhugaadha Dr. Marcos. Dhibee kun rakkoo guddaadha. Nun fayyadu jedhan karaa kiyya. Well, waan kun akkuma isiniin jedhe waan bal'aa irratti haasa'uu qabnudha. Biyyooti successfully amma Kanaadaan keessa jiraadhu ethnic federalismii hin jedhu garuu provinsiin tokko provinsii ennanu yomma state miti provinsiin tokko Quebec jedhama. Quebec kuni French speakers biyya kana kan amma bilingualidha Kanaadaani afaan Ingiliffaa fi afaan Frenchiiti. In fact bal'inaan Kanaadaa afaan Ingiliffaati. Garuu choice qabda mootummaa bira dhattee biiroo mootummaa dhattee French or English kan jedhuun service argachuuf mirga qabda eessattuu jechaadha naannoo mootummaan bulchutti akka kana ta'e amma warri Quebec kuni tokkoffaa naannoo isaaniitti first languagein Frenchidha economiin isaanii isaantu controlii godha seerri isaaniillee amma autonomii qabatanitti wanni ta'e jira jechaadha. Akka kanas isaanillee independence illee wanni godhachuuf jedhanii yeroo lama referendumiin godhame failii jalaa godhe. Maaliif akkaataatti Kanaadaan isaan qabdetu akkasaan Kanaadaa majoritiin namoota akkasaan Kanaadaa jaallata isaan godhe jechaadha. Bakki itti inni gaarii ta'ullee hin jiraata. Akka kana jechuun egaa akka nama saba 83 Itoophiyaan qabdu sana miti jechaadha. Mee kana irratti deebinaa warra kana irratti ekspertii ta'anis irratti afeerraa ofii keenyas wanni taane irratti deebinaa kutaa lammaffaan qabaanna maaliif wanti hamaan biyya Itoophiyaa keessatti ta'aa jiru sirna Dr. Marcos tuttuqee ture waa'een warra Amaaraa warri maalan kuni nuuf ta'a kan jiru kuni gama tokkoon federeeshiniin diigamu jedhu gama kaaniin immoo lafa keenya fudhatameedha lafa keenya deeffanneedhu waan wal makaa argina jecha. So sagantaa keenya kana cufuu fi Dr. Jamaalii waan xiqqoo waan dabaltoo qabaattee sanaan xumurra. Dugare galatoomii dafeetiin irraa bahan laali rakkina ethnic federalismii kana beekni namni gartee central federalism akka Ameerikaa akka Kanaadaa akka Austraaliyaa namni dideen jiru akka biyya gartee Yuuroophiyaa keessa biyya takka jirtu tana jechuudha. Rakkina ethnic federalismii baruudhaaf fagoo deemuu qabdu. Amma meelaali biyyuma Ameerikaa kana keessa nama waliin baranne meeqaan beeka amma nama asitti nama biyya kana dhalate nama Ameerikaa dhalate ijoollee Oromoodhaa ta Amaaraa asit dhalatanii medical doctorii narsii waan adda addaa looyera ta'anii beeka jechuudha gamalachuutuunu jechuudha. Ijoollee gaafa namni Oromoo biyyatti waa ta'e Oromoo qofa jettu ammallee kun Amaarri wannate Amaaruma qofa jaa Amaaraatis rakkinni kuni rakkina gosummaa rakkina ethnic federalismii sani hafide kanaafuu akkumatti jette deebinee irratti haasoinna central federalismii namni wanni jiru wanniin ani didu personally ka khiyyatti am bulchaa biyya saniiti simiti ammallee irra deebi'eetiin jaa ethnic federalism jechuuni poison it is a cancer of humanity. Kanaafuu wanni kun eradicate ta'uu qaba amma takka tana irra dabarre mootummaan biyya sanii waan religionaa fi amantaa wal keessa oofuu kana separate godhuu dandeessuudha qaba. Talamadaatti sasadaffaatti wanni kana party political party organization Oromoo Amaara waan reflect godhu kana neutral ta'uudha qabdi yoo biyyi sun biyya dhugaati kajennu taate irratti bal'inaan haasoina galatoomni isiniin galatooma. So Itoophiyaa kanaa fi federalismii akkamiitu barbaachisa kan jedhu immoo sagantaa itti irratti haasa'uu dandeenya. Yeroo keessaniif hedduu galatoomaa isiniin jedha. Galatoomaa isinis waan carraa kana nu kennitaniif.